Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan nagaa fayyaadha hawaasa keenya maaliif jirtan? Alhamdulillah. Barri bara yaadati beektanii bara dubbii. Bara lolaa jaan sibiilumaa gaaraa bu'ee namaan lolaa ka duraan taa'u cufti jecha. Mee hawaasni keenya ka Oromoo kun keessattuu warri Harargee ijoolleen teenya hogga waa dubbattan waan dubbattan laalladhaa dubbii isin laaltu ta nama laaltu sifirraa laala. Akkanumatti dhagaan harinaadha. Waa'ee Khadiir irratti Khadiir kun beekumsaa waa balleessu jira. Wallaalaa miti isin fuutanii nama qabsaawaa gootanii ol fuutanii Jawaritti as dhiyeessu jechuun balaa biraati. Jawar kun nama biyya san bulchuun malee waraana dhabaaf biyya san dhabe. Osoo waraana lafa san irraa qabaate ta'e biyya san irratti irra pirezidaantiin isa ture. Garuu lafa san irraa waraana waan hin qabneef Abiyyi fatti kennee isaan akkasitti itti abbaatan jecha. Kalee dhufte wanti namoonni beektan namni hin beekne jiru. Kadiiri wal bira qabdanii kiiloo takkarra kaa'uun balaa biraati. Tana asumaan inni jala isinirraa bu'a. Obboleessa keenya silaa namni tokko beektee odoo inni waan hamtuu hin dalayne namni faana namaallee hin balleessu Kadirilleen obboleessa keenya kabajamaa silaa irra kabajaa isaallee eeggatu irra ture yaadataa Juneydi. Kadir eega gaafa ati ilkee itti dhaabde Joohar irra ba'ee Arsii irra ba'e takka irraa hin buune obboleessa kiyya. Takka irraa hin buune eefa gaafa ati ilkee itti dhaabde. Atilleen silaa wanni kun yeroo dheertu aboo faana maa na dhayxaa maa na balleessitaan tolan sitti oolee maqaa maa na balleessitaa waan dur hin je'in dur hin jenne jechuu jirta. Anaaf jechi kun gaarii miti dhaaphuu jechuun sirra ture yeroo dheertuu si dhaggeeffanne garuu. Ni jettaa jennee si eeyne garuu. Fandishee ni gartaa kunis warruma sirbu kana. Joohar arrabseettanii arrabsee maallaqa kiyya naa kennaadhaa jecha. Akka addunyaan tun guutuun dhageessutti warra sirburraa. Kunis sanuma. Akka guyyaa ati ilkeetti dhaabdi. Joohar gubbaayyaa Joohar jechuun hiriyaa isaatii miti. Joor nama guddaa hayyuu Oromoodha. Qabsoo ABO'n amata 60 gaaratti itti fixxe kara ooftu wallaalte fuudhee galmaan ga'e. Atillee lafa san keessatti kabajaa si godhee abbaa qabeenyaa irra si godhee jecha. Osoo Joowar hin jiraanne ta'e ni beekta wanni kun hin ta'u ture. Namni kun maraataa miti hawaasni keenya silaa godhiin galata hin qabduu jenne hijaa malee. Wanni Joowar mudate sanumaa godhii galata hin qabne Joowar mudate malee badiin biraan jirtu. Obboleessa keenya nurraa dhoorgii Khadiir yaadataa Juneydi akka guyyaa ati ilkeetti keesse Arsii gubbaayyaa Joohar gubbaayyaa wanni kun ifa gala qajeelfama wahiiti ammoo maqaan sirra gala siit ilkeetti dhaabee nurraa dhaabii Khadiir. Hedduu kabajaa si eeyne garuu ni jettaan je'eenne yeroo dheertu odoo dhageessu atillee dhuftee turte namni kun bakka itti namarraa dhaabbatu hin qabu sababa ilmi namaa kun hoshonshora ta'e hoshonshora nama jechuun hoshonshora Khadiir nagaan keessaa caccabxuudhaa kana gaan rabbi isaa faarsaa tasbii qalaa godhaa urgaawaa ture Khadiir urgaawaa mi'aawaa nama hundi bakka namni dhaabbatu bakka inni dhaabbatu namni cufti argu jechuudha. Ilkeen kuchiiftee jecha nu harka. Saniifuu ati ilkee dhaabuu keetiif galatoomi garuu nu arrabsuu isin arrabsiisuu irratti hayyuu arrabsiisuu jirtaa kutaa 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 namaa tuqu jechuun maal jechuu mee wanni birallee yoo isinitti tole kutaa ogaa inni arrabsu sitti tolu garuu yaadataan bakka cufa jirta garuu akkas ilaallutti nuti nama cinaa bakka dhaabbatuu miti namni diini fi namni qabee abbaan qabeenyaa jedhan hawaasa hundaa wal qixaa jedhanii Namni qabeenya qabuu fi namni diin rabbiitiin deemu nama cufaa wal qixaa siyaasaa keessa jiraatu hin qabu jetti Oromoon. Akkasanii asumaaniin gabaabsaa obboleessa keenya biraan gaya sheer godhaadha. Kadiir nurraa dhoorgii maqaa kan keetirra sirra galee jira faanarra si deemee maqaa na balleessitee an tola sitti oolee na si dur arrabsaan turre ilkee san dura Kadiir nama takka tuqutti jiru. Ani fi tiyyaan dhageenye ani kooka biraa dhageessan hin beeku. Ani fi hin dhageenye achii asi belbelli ibiddaa kuni Kadiir nurraa dhoorgii obboleessa keenya yaadataa Junaydii biraan naa gaya. Isin hawaasni keenya ka waan dubbatu ka waan dhiisu hin beekne Kadiirii fi Jawwee keenya kiiloo takka irratti hin deddeemuun keessan xaasaa bira. Jawween isin kana moggaa dhaabuun hin malle. Akkami kana moggaa dhaabdan? Kana bira maa fiddaniyu? Nun nama sirbu duraanillee rabbi biratti illee gatii qabatti hin beeknu. Namni sirbu Oromoo dubbatumaa hanga tokko jenna waan Oromoo haajee jennuuf jenna malee. Rabbi biratti illee sirbi waan nama ibidda nama geessa malee qajeelloo jannata namaa fiduun hin qabu. Sirba isaatii miti qawween aabaa otoo biyya sana hin bilisoomsine. Namni biyya bilisoomsee kubbaa Abiyyi harka kaaya Jawaarii. Saniifuu har'a silaa Abiyyi nu Jawaar galatoonfatu irra ture waan arrabsaniif waan wanni gootan laala. Mee isin ijoolleen teenya Arsii keessa illee Harargee keessa nama nama arrabsu kana. Nama nama arrabsu kun nama haadha fi abbaa tumee biyyaa yaa'e. Nama yeroo biyya jirullee haadha fi abbaa cafaqu ta'uu namuu ni beektanii aboosin beekaa ati ganda keenya haadha fi abbaa keetiif hin tolle eenyuuf toltaa asirraa afaan bantaa ja'anii walitti himuu danda'a garuu. Namni nama arrabsu nama nagaa qabuu miti. Namni nama arrabsu nama haadha fi abbaa tumaa dhufeetu asir gubbaa nama arrabsa nama hayyuu gurguddaa aalima gurguddaa sheekoti aalima nuti qabnu isin jalaa bahutti hin jirtu. Namni Joohar arrabsu nama haadha fi abbaa arrabsu. Qoradhaa ijoolleen gandaa itti gayyaa waan kana kijiba himutti hin jiru waan dhugaa jirtu isinitti himuttira. Namni namarraa qaanfatu rabbirraa qaanfata jedhanii. Namni kun hiriyaa teessanii miti. Addunyaan faranjii tun Joohar har'a addunyaan karam deemti yoo isa gaafatan Iiraan garam deemti Suuriyaan garam deemti Afrikaa kana keessaa biyyi lolli yoo ta'e kara waan inni san dhaggeeffatanii itti fayyadamanii har'a. Ish baali boo. Foon harree rabbi isin godhe foon harree gaaratti fana daaraa keessa malee ciisu jedhanii foon harree rabbi nama hin godhini hawaasa keenya rabbi nama akkanaa isinii kenna itti fadhaadha. Jabeeffadhaadha maqaa isaallee nama dha'urrallee itti bobbaa ammoo Arsiirraa gabbu'a Arsiirraa gabbu'a Arsiin obboleeyyan keenya nuuf isaan obboleeyyan tokko. Namni gosaan nama naannessan warri as gubbaa gosaan deddeemtu namni jinniin gosaan maraachite. Warra jinniin gosaa maraachite hawaasa irraa gabbu'aa wal nu nyaachisina hawaasa keenya rabbi isin uume sodaadhu rabbi illee nurraa isin haa dhoorgu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.